Sumayyaan komantii Sumayyaa sinii dubbiseera warri ishii jedhanii hordoftoonni ishii jedhanii tokko sinii dubbiseera. Maalan sinii dubbisanii ofii koo kan na dubbisanidha bara. Kan dhufanii na dubbisanidha. Kanaaf sinii dubbisne garuu amma taa'ee yeroo gara sammuutti deebi'u Sumayyaadha maal jedhanii ijoolleen ishii hordoftoonni ishii jedhee nama sinii fidee dhufe ofii kiyyaayyuu har'a dubbisaan ture maal jedhanii kan jedhu. Lakkaasaan tumaa turanii Sumayyaa kana qaxaqqaxanii dhukkeerraa kaasaa turanii Abdii Shaalfaa jedhuuni maraatteetti Sumayyaan maraatteetti jedhuuni inni kaan immoo waansaa bitaamatti gale miqqeenyinnet bashitaa noodhaan inni kaan inaaffaan dhukkubadha jedhaan inni kaan immoo minaa gabbaashii yoo mana miti waan barbaadeyyuu mucattiidhaa bitee jedhan minaa gabbaashii የገዛው ቢገዛላት ወይ መቃጠል Sumayyaa jetteen tokko maal si dhibe yoo mana bitee fi gubattu Sumayyaa gubadhu. Baay'een isaanii muudii irratti qabatu warri kaan immoo የሜካፕ ጉዳይስ jedhuun meekaappii ishii dibattee zinixxe an kanan jedhu garuu gaafa jaarsa ofii faana waldalanii maaf dibadhu nama godha. Anuu waan akkasii keessa hin jira. Littaammaallii maal jedhama jechuun ammaallaluu jechuun maal jechuudha gowwoomsuu miti ofitti harkisuu immoo maani waan akkasii ta'e. Ammasuma duranni Sumayyaa kan argitan miti maal diddibattu bakka isheen noormaaliima fuula ishiitiin ufti. Amma garuu hin jirunni jetteetti gaa. Ani bareeduun qaba ani caaluun qaba niitolii Sayidoon fuudhuu ani caaluun qaba jettee jalqabdee. Ichi liji amma taalheeci mucayyoo kana dhukkubaa heeci. Dhuguma yoo akka jedhame Sayidoon kun Sumayyaan barbaaduu laata. Komantii kanatti akkas jedha. Sayid Sumayyaan ማግኘት አይፈልግም ሱመያ ስትመጣ ያዥልኝ ይላል ነበር jettee ishee kana jechuudha. Sayidoon Sumayyaa hin barbaadu arguuniyyuu silaa yeroo Sumayyaan dhuftu naa qabi jedhaan ture. Hin beeka akka isheen dhuftu yoo Sumayyaan oddoo kana dhuftee naa dawwalillee hin jenneen argitani. Ataafrim silaa namni maraate maal qaanaare ataafrim ግን abdaalleች jedha tokko asii. Maraatteetti garuu saalfattu namni maraate maal saalfata saalfii beekaare. Gudbal Gondar jetti isheen kun immoo isheen iddoo sana dhaqxee guud jetti gaa. Ay Sumayyaa naasan jedhan ay Oromoo isa jedhan tokkotu natti dhufe naan immoo ay Sumayyaa jala deemani. Attaajaajiluun aala maabadish no baay'een isaanii garuu maraachuu keetti hin maraattee maraachuu keetti jala deeman jechuudha. Ay Sumayyaa ishee kana immoo waa'ee birrii isaaniitu ishee dhibe waa'ee birrii Sayidoo fa'a waa'ee birrii Sumayyaa fa'a isaanii deemanii manas bitatan suuqis bitatan maal jette seetanii birru keet ነው የሚመጣ ጉድ የመዳም ቅመሞች አይዟችሁ jette. Madaamonni qimamii jabaadhaa birriimti kun eessaa dhufaa kan isaan ittiin deemanii bitanii maal hojii hojjechaa jiru miti. Guyyaa guyyaadhaan isaan akkanatti hojjetan hojii miti hin qalladii mucaan. Isheen kun maayetti Sumayyaa መታረቅ ትፈልጊያለሽ ለዛም ነው የምትከታተይው ስለዚህ ለምን ወደ ልጆችሽ አባት አትመለሽም? አይ በቃም መሮጥ ከአመት በላይ ይከብዳል። Sumayyaa ati araaramuu barbaaddeetta kanaaf ati kaasii Sayidoo hordoftu maalii kana booda yoo gara abbaa ijoollee keetti deebitee waggaa tokko olii fiigdeetta kanaa ol hin jabaatu jetteen isheen morguma koo Sayidoo hin jaallatti bara. Isheen hillikii qabdeetu malee qal'aali Sayidoo hin jaallatti moo qal'adduusin. Komantii isaanii keessaa maraatteetti kan jedhu hin dhabamu jechuudha. Isheen kun maal jette baattaa faqriu
እንደዚህ አትከተይም፣ እንደዚህ አትከተይም። በጣም አብደሻል። አቤት ቅናት! ቶን ጃለቱ ta'e Seydoo faana deemtee hin hordoftu። አይ ሱመያ ጉደኛይቱ ልጁ ኧረ ተይ ልጆችሽን አሳድጊ የተንሽን ኩን ሱመያ ያ ሀደ ጉዲ ጢሲ መጆሌ መኬ ጉዲፈዱ ኩን ማል ጀደ ሴተኒም ሱመያ በጣም በዛ። ምንድን ነው መጃጃል? አልፈልግም አልሽ። ኧረ ወደዛ አስጠላሽ። ከስር ምን አስፈለገ? ሱመያ ሂን ባኢስቴ ሂን ተጃጃልቴ ሂን በርባዱ እንጀኔ አቺ ዴሚ የቴን ኧረ ወደዛ አቺ ዴሚ ማል ጀለ ጀለ ዴዴምታ። ቅናት አንጨረጨረሽ። ቅናትን ማኒ አንጨረጨረችው? ማኒ አፋን ኦሮሞodhaan አይ ሱመያ dhugaa dubbachuudhaaf ijoolleen warrumti hordoftoonni ishee komantiin barreessiniif akka jirutti itti kolfanii muudii itti qabatanii maaliif beektu waan jedhanii barreessaniif dhaban barreessanii dadhabanii jennaan waan jedhan dhaban jechuudha. Guma waan nama jechisiisu hin qabu ka Sumayyaa jennaan jaarsummaatti bahamee maal jedhamee dadhabamee jennaani maal jetti keessuma baate waggaa 10 na eegdamoo waggaa 7 na eegdatte. Inni immoo sa'aatii 7 sin Seydoo sa'aatii 7 sin eeguu jedhee kachu goonaan intala fidatee dhufe jechuudha. Amma maalaa guuture meekaappii dibadhuuti. Kan dur meekaappii hin dibanne deemii dhaqi suuqii bitadhu. Suuqii bitatte lafa mana suuqii bitatte Seydoon mana binna baamanyita sadii bina shimmoo suuqii bitatte. Amma Seydoon iddoo kan biraa yoo dhaqes hin naqxi. Seydoo garuu isheen itti dhaadattee itti bara. Anaa jiruu hin fuutuu jetteettiin akkanumatti zoortaa zurataa mitaataa jettee malee hin fuutu jetteen. Amma intaloo ishee ammaa kana maal godhush? Amma ishee fuudhee jedhee mana yoo hadiyyaa bitee fi xilooshii bitee fi amma maal godhan akkam godhu? Boriftaa nama Sumayyaan wanta maammantee qabdii fi konfiidensii guutuudhaan hin fuutu jette. Isaan fuudheeraa sanni jedhe fixadhee nuuf isin hin fuutu jette. Laal hin fuutu. Ishee waan abdatte qabdi. Amma boriftaan Seydoo waan biraa jedhee dhufuunsaa hin oolu. Sumayyaatu waatti godhee jechuunsaa hin oolu. Akka Roozaa jechuudha. Roozaan kunoo erga waraabessi darbe sareen dutteedhaan Roozaan wangadda kanaa dhuftee jettee Seydootti naadee inde isheen siqoo viidiyoo hojjete viidiyoo ishee arge bareessa. Seydoon fuudheera dhee hadiyyaa bitee fi mana bitee fi isheenis immoo amma naadee bituu taanaan hafin hajjeesaa jetti. Isheenillee inaaffaatu gugguba. Inaaffaadha. Dura maatteen heerumne. Seydoo gizee meeqaan salphisne isheen salphattuun amma moo isheenis inaaffaan itti gallaanii intaloo sana haadhiisuudha ufte. Obboleettii Sumayyaati isheenis homaa Seydoodha. Roozaa obboleettii Sumayyaatiin amanaa hin taatu.